Wallaahi isinitti himuu hin danda'u viidiyoo Ayyuudhaaf Sa'idoo ammaa laale imimmaan qabachuun dadhabe. Tasumaa imimmaan qabachuun dadhabe amma viidiyoo sana laalee xumurutti jechuudha. Ayyuun na boosise Sa'idoon miti. Sa'idoon maal na boosisa Ayyuun na boosise jechuu akka ijoollee ishii fi akka ijoollee daa'imaadha jechuudha. Itti marmitee itti bahuu didde. Gadhiisuu didde jechuudha. Dhugaa rabbii mee jaarsaaf jaartiyyuu dhiisaati isin gaafa maatii keessanitti adda baatan yookaan immoo nama beektanitti gaafa namni isin beektan tokko isin biraa deemu maaltu isinitti dhaga'ama? Dhugaa rabbii kana waan natti dhaga'ameetu na boossise jechuu guyyaa gaafa mucaa kiyyattii fi jaarsa kiyyatti adda ba'e natti fakkaate. Ani hagas marayyuu hin boonye, an deemaa waan hin jiruuf hin boonye. Mucaan kiyya boo'e deebi'uu dide. Manatti deebi'uu dide mucaan kiyya silkiidhaan yeroo meeqa meeqa dawwalee fi dubbisaa ture. Akkas natti fakkaatte Ayyuuni. Har'a mucuma kiyya natti fakkaatte wallaahi. Dubbachuu hin danda'u dhugaa rabbii. Jaartiin illee na waamti. Akka ijoollee ishiitti boosseetu na boossifte wallaahi dubbachuu hin danda'u. Na waamti jaartiin. Garaa na nyaatte. Maaliif gammachuu tokko illee wajjin hin dabarsine garuu dhirsa jaartii biraa qabu akkasuma biran taa'u gaan beektu jaalala kan hundaa godhe immoo jechuu. Wallaahi hedduu tokko kan hin danda'u silumayyuu hin danda'an. Isa akkasitti isaanillee beeku dhiiga kiyyaa miti. Diraamaa irratti iyyuu bu'aan oolan. Diraamaa afaan Oromoo, diraamaa Amaariffaa hojjetan irratti iyyuu bu'aan oolan danda'u bakka. Dhiifama wallaahi imimmaan qabachuun dadhabe. Asitti hin boohu jedhee dhufe viidiyoo irraan hojjedhu jedhee taa'ee taa'ee taa'eetanii irraa hojjechuutti ka'e malee irraa hojjechuu hin barbaanne maaliif imimmaan qabachuu hin danda'u. Gaafa isheen akkasitti itti marmitee boossu dhugaa isinitti hin fakkaatu. Nama nama biraa deemee beeku yookaan immoo nama namni isin biraa deemee isin biraa namni deemee beekutu beeka. Amma ijoolleen baay'een nutu biraa deeme malee maatii keenya bira isaan nu biraa hin deemne. Kanaaf isinitti dhaga'amuu hin danda'u. Ani garuu mucaa kiyyaaniin wal qabsiise. Galuu dide manatti dhugaa rabbii. Mucaa waggaa 6 dhiisee dhufee waa'ee hundumaayyuu hin beeka jechuu yeroon ba'e sirriitti na beeka. Gaafan deeme deebi'uu dide manatti silkii meeqa dawwalee deebi'i jedhiin deebi'i jedhiin silkii natti dawwalu gaafan achi keessa ga'ee xiqqoo turu amman pirososii guuttadhutti silkiin hin hojjeta isaan booddee hojjechuu dide silkiin garaa kutate ka maal godha. Akkas natti fakkaatte Ayyuuni. Wallahi dubbachuu hin danda'u. Hedduu dubbachuu hin danda'u. Rabbiini sabrii siif haa kennu. Rabbiini obsa siif haa kennu. Sa'idoole Rabbiini biyya nagaati si baaftee biyya nagaatti Rabbiin si haa galchu. Nagaan jaartii keetti si haa deebisu. Nagaan jaartii keetti si haa galchu siin jedha. Ayyuudhaaf illee du'aa'ii godhaafi obsa Rabbiin haa kennuufi. Ofumaan qabaa laalaa itti hin qoosinaa itti kofaltu ijoollee baay'een itti hin qoosinaa itti hin kolfinaati. Jaalala jechuun nama jaallate beeku beeka. Sanuu immootu mucaa argatteef hin arganne adda hin baafatini dhiistee deemte sanuu nama jaartii qabuudha natti deebi'aa moo hin deebi'u kana baqqa yaannisi olii gad boocamaa yaannisi olii gad harca'aadha waan ta'eef yaannisi walitti qabataa miti mucayyoon akkuma argitan wallaaltuudha. Nama yaada naanneffatee miti. Nama qalbii bishaataa miti. Nama yaada bishaataa miti jechuudha. Ayyuu yaada bishaataa hin qabdu. Gonkumaayyuu yaada bishaataa hin qabdu jechuudha. Namoonni ni heerumaa fi heerumte malee yaada bishaataa hin qabdu. Hin argitu maa ija keessan argaa jira maalan isinitti himuu isin amansiisuu danda'a. Iji keessan iyyuu argaa jira waan ta'eef akka isheen daa'ima taate ijoollee taate daa'imummaa ishee iyyuu utuu cimtuu taate jedhi jettee ni geggeessite biraa deebiti. Isatu jiraachisa, isatu nyaachisa. Garuu isheen sababii wallaalummaa isheetiif achii deemuu diddee achii deemuu diddee akka ijoollee ishii fi dhaabbattee boossu humnaa giddiidhaan wabiinfaan silkii meeqa dawwalanii fuudhanii deemani. Wabiin iyyuu gidduutti gubate gidduutti cannaqamee jechuu hin didde deemuu. Ay yaa rabbii kiyya. Garaa jabaatte dhiiste deemtee Sa'ido. Ati garaa itti hin jabaattu turte bar. Wallahi garaa itti hin jabaatu ture maal godhare. Jireenyan lamatti ta'e bar. Jiruutu lamatti ta'e bar. An akka garaa kootiitti Sumayyaa gad deebisachaan ture. Sumayyaa fudhataa. Sumayyaa fudhateetu biyya ta'a malee achi ol waan deebi'u natti hin fakkaanne dhugaa. Dheengadda gaafa isheen deebiste achii gaafa isheen deebiste dhugaa natti hin fakkaanne. Tasumayyuu natti hin fakkaanne. Garuu amma hedduu qalbii koo na nyaate wallaahi. Inni karaan karaa nagaa ta'uuf Rabbiin nagaa na geessu. Kana bu'aan abbaa manaa lamatti heerumu kanadha bu'aan isaa. Wallaahi garaa nama nyaatti mucaa xiqqoon kun. Gaafa akkasitti boosu qalbiin ishee iyyuu nagaa hin ta'u bar. Sammuu hin qabdu itti sanuu Sumayya sammuu qabdu bar jaalala sammuu dhowwe. Isin warri jaallattanii dhabdanii beektan faan hin jirtu. Warroonni gara jaallattanii warroonni gana waan talle isin eeggatu bu'aa bahii waan baay'ee isin eeggatu namatti hin kolfinaa. Waan Rabbi isin irra buusu hin beektan waan ta'eef ijoolleen baay'een hin kofalti. Ani wallaahi hin danda'an. Gaafa isheen akkasitti boossu imimmaanumti iyyuu nan ishee ayyuu ishee dhugaa ishee hin beeku mitiiti. Diraamaa irratti gaafa diraamaan taane hojjetanii bo'aan oola. Mataan na dhukkuba. Akkasumatti mataan na dhukkubee bo'aa oola. Wallaahi namoonni akka kooti jiraachuu dandeessu. Ani hedduu tokko garaa laafa hin danda'u hin beeku gaafa namni na biraa bo'u, gaafa namni na biraa rakkatu ofii kooti rakkadhe yookaan ofii kooti boo'e homaa natti hin fakkaatu. Garuu akka ittiin gaafa isheen cinqamtee boosee geggeessitu hedduu hedduu qalbii koo na nyaatte wallaahi. Rabbiin keerii siif haa godhu wallaahi. Rabbiin jajjabina siif haa kennu. Obsa siif haa kennu homaa miti. Sa'idoo koo irraan fagaatinii adaraa. Irraan fagaatinii silikii dawwalii fi jajjabeessi. Yeroo dhiyoo keessatti Sumayyaas fudhattee ijoollee kees fudhattee akka biyya ayyuun jirtu yookaan immoo magaalaa Adaamaa keessa jiraattan abdii qabna. Kana du'aa'ii godhaafi akka isaan walitti deebi'an jechuudha. Akka isaan addaan hin baane lachuun isaanii jechuudha. Walitti deebi'anii biyya tokko keessa jiraatan wallahi abbaa manaaf haadha manaa akkasitti bareedaadha. Inni gara gara ta'anii achi ta'anii as ta'anii silkii walii dawwalanii akkuma walirraa fagaatan garaan isaaniillee wal biraa hin fagaata jechuudha. Abbaa manaa fi haati manaa gargar fagaatanii taa'uun gonkumaayyuu hin danda'amu. Sumayyaa kiyyaa Sa'idoo gaa akka inni itti deemu akka isheen ittiin hedduu gaa viidiyoo eenna malee har'a gaddeen jira homaallee haasa'uu hin danda'u. Nama tokkollee loluu hin barbaadu jechuudha. Wallaahi hedduu tokko irratti dhaga'ame. Ayyuu baay'ee si jaalladhaan akka kootti hedduu tokko si jaalladha wallaahi. Sa'idoollee nan jaalladha, Sumayyaallee nan jaalladha. Hunduma isaanii jaalladha wallaahi nama tokko jibbaarraa hin qabu. Nama tokko loliisallee irraa hin qabu. Bakka dhugaan jirtuun dubbadha malee yeroo hundumaa. Akkasumatti hin dheekkama malee hunda isaaniiyyuu nan jaalladha. Hunda isaaniiyyuu nan kabaja nuuf haa jiraatanii. Akkas Rabbi keerii haa godhu. Rabbiin ishee jajjabeessu mucattii kana. Mucattii kana du'aa godhaaf isiniin jechuun barbaada. Anillee nan dubbisaanii sagalee nan qabee fi akkasiin jajjabaattu nan jedhaanii homaa rakkinni hin jiru. Ayyuu ko wallaahi Rabbiin jajjabina siif haa kennu. Obsi homaa miti jaalalli akkasuma bu'aa bahii qaba waan ta'eef yeroo tokko hin gammaddaa yeroo tokko hin gadditaa akkasuma bakka haaluma jireenya biyya lafaati haaluma addunyaa kanaati jireenyuma addunyaa kanaatu yeroo tokko si gammachiisa yeroo tokko si gaddisiisa jechuudha. Sayidoon immoo irraan ilaalinii ittillee hin gaddinii maaliif waa baay'ee si obse. Lubbuu keellee si baraaree jira akka tuuf hin ajjeefne yookaanis immoo akka tuuf hin balleessineef illee jaartii isaa gatee ishee nan araarfadha rakkoon hin jiru jedhee ilmaan isaa gatee tole siin jedhee si wajjin jiraateera. Amma immoo garuu rakkannaan deeme malee jaallatee miti waan ta'eef innillee lagaan acha ga'u duukaan boo'inii nagaadhaan maatii isaa biraa ga'uu saniin booda deebi'ee sii dhufa homaa tokko sitti hin dhaga'amini jajjabaadhu Rabbiin jajjabina siif haa kennu siin jedha. Ani viidiyoo baay'ee waraabuu hin danda'u wallaahi mataan koo buna jedheera hedduu hedduu na dhukkuba. Viidiyoocha ilaalee dhugaa Rabbii akkasii chaawu jedha nagaan tura galatoomaa isiniin jechuu barbaada.